Gaafii ol ta'insi Rabbii akkam faadha? Deebii Rabbiin ol ta'insa isaa malee ol ta'e, ol ta'insi isaa akka keenyaatii miti. Rabbiin ol ta'insa isaa malee ol ta'e, ol ta'insi isaa akka keenyaatii miti. Ol ta'insi isaa akka keenyaatii miti. Kun darsii toohidaa tan Ustaaz Nasrii Ibraahim Keeniyaa Naayiroobii Islii karaa lamaa masgiida Oromootti darasaa dubartoota baaburrayyaan barsiisaa ture yogguu ta'u, toohidni kun dhimma bu'uura amantii tayyoo isiin hin jiraanne ibaadaan namni dalagu Rabbi biratti fudhatama hin qabnee fi tan akkaan barbaachistuu ta'uu isiirraa ergamaan Rabbii Nabi Muhammad nagayaa rahmanni irratti haa jiraatu waa hunda dursee isii barsiisuu irratti amata 10 fixe waan ta'eef, Ustaaz Nasrii Ibraahimis darsii toohidaa tana irratti xiyyeeffachuudhaan akka namni darsii tana hordofu toohida kana laaftutti hubachuu danda'uuf haala gaaffii fi deebiitiin qopheessee dubartoota baaburrayyaan barsiisaa ture. Gaafii eega Rabbiin ol ta'insa isaa malee ol ta'ee jira jenne, ol ta'insi isaa sun akkam faadha? Deebii ol ta'insi Rabbii beekamaadha. Akka inni itti ol ta'e wallaalamaadha. Ol ta'insa isaarraa gaafachuun bidaadha. Ol ta'insa isaatti amanuu waajiba. Ol ta'insa isaatti amanuu waajiba. Darsiin toohidaa tan amma dura sagaleedhaan namoota muraasa tokko qofa barsiisuu irratti gabaabbattee turte, yeroo ammaan tanaa akka namni toohida kana baruu barbaadu hundinuu qooda irraa fudhatuuf jecha sagalee irraa gara kitaabaatti jijjiiruudhaan kitaaba barreessee maxxansee xumuree jira. وهو السميع البصير، وهو السميع البصير. Kitaabni kun afaan Arabaatii fi afaan Oromootiin kan barraa'e yogguu ta'u, namni aqiidaan toohidaa isa yaachiftu hundinuu akka kitaaba kanarraa qooda fudhattan jechuudhaan isin afeerra. Iddoon kitaaba kana irraa argachuu dandeessan: Minisootaa, Siyaatil, UK Bolton fi Keeniyaa Naayiroobii yogguu ta'u, warri Naayiroobii jirtan oofisa gaaddisaatii argachuu ni dandeessan. Waa takkallee nuuf akkaataa Rabbiin taane, akkasuma wajjinuu dhagaya harkaadha. Takkalleen duraan baane jechuudha hiikaan isaati. Takkalleen duraan baane jechuudha hiikaan isaati.